baga nagaan dhufa. Akkam nagaa keessanii maatiif jaalawwan kiyyaa firmishuu taatanii kan dhuftaree fi guyyaa. Baga irraatiin siin ga'e waan hundumaa dabarsee osoo baay'een odeessuu qilleensuma abarsee. Qilleensi baraas ciree gaafa haalli ulfaatu harka isaatiin eegamna barumsa kan dhufaatu. Baga qaxxaamuranii fuulaa fi haalayyaa bilkaamsanii jenne irraa anaa dhufu wayyaa. Bara namni sodaatee bu'uu qabu biratu bara namni nyaatu bultii isaa kan irratu. Namni waan gochaa dhabee haalli baraas manca'ee lubbuun namoota baay'ees akka baalaa harca'e. Abdiin keenya guutitee oduu keenya ba'ochaa kunoo har'aatiin nu ga'e gooftaan keenya ba'ochaa. Kanaaf dabarree dhufnee guyyaa har'aatis geenye wanta baay'ee dhageenyus homtuu hin dandeenye. Kanaaf dabarree dhufnee guyyaa har'aatis geenye wanta baay'ee dhageenyus homtuu hin dandeenye. Baga nagaan si ture nyaata isaa miliqsee yommuu karaa deemtanis jaalallisaan si tiksee. Si duraatii hurreessee cufaaf danqanaa karraa yaada gahuudhaaf saaxilee gurguraataa. Walitti sassaabamnee warri kaabaa fi kibbaa jaalala babal'isnee gogsinee hundee jibbaa. Gaadii keenya immoo bahaa inni kaan immoo lixaa. Baga nagaan dhuftanii ashii faarooyeeta. Erga gibbii galtaniis waa'ee jireenya gibbii xiqqoo ishee barbaada kan miidhannaa walaana. Erga gibbii galtaniis waa'ee jireenya gibbii xiqqoo ishee barbaada kan miidhannaa cubboo isaanii walaana. Kilaasiin jalqabamee namoota baay'ees barta. Barnoonnis yoo ulfaatu magaalaa gosa jarta. Oduutti isheen gibbii baay'ee nama jeeqa. Akkam namoota namoonni kuusumas beeka. Jettee osoo sodaattii waggaa tokkoffaa fixee waggaa lammaffaa warra dipaartimentii hidhee ati naaf galatoon yaa waaqa nagaa gaafate kuftee maqaan koo baduu keessatti na baratte jettee waaqayyoo keetii kuftee isa jajabda hafuurri kee sodaadha guyyaa kadhannaa jiru dhuftee garatta jettee waaqayyoo keetii kuftee isa jajabda hafuurri kee sodaadha guyyaa kadhannaa jiru dhuftee garatta. Siinarii erga taatee durba tokko gaafattee isheenis si jaallatti jawaabee kee baafattee charchii galeessa deemtus kan namoota dagattee kana birattis immoo iddaan biyyaa jira duubatti si harkisu hundumaattu si fidaan haamilee si buusuudhaaf jechootatti si jira akka kana si jira. Waldaa jettee kan fiigduu mee ammatti faaraadha hunduu ni tajaajila moo sagan kee taaraadha baay'ee kan tajaajila bara jabana keenyaa. Sagantaan ni dursina warshiitti ni dandeenye jedhanii dubbatanii dubbii laaqanii margu jireenyi dubbii isaanii tokkoyyuu waliin argu. Mucaan bara jalqabaa kadhannaan hunda caala jecha isaanii dhaga'ee gaafa biyya deemu eebba bunaa walla. Mucaan bara jalqabaa kadhannaan hunda caala jecha isaanii dhaga'ee biyya gaafa deemu eebba bunaa walla. Ani kanan si gorsu dubbii isaanii dhageessee jireenya kee bulbuliin kennaa fidattee dhuftee as geessee hin gurgurin hiriyyaa kee ilaali deemsa isaa magaaladhu waan gaarii isaaf yaali baay'ee isa jaalladhu hiriyyaa gaariis jira macaafa kan dubbisu yooti garaa gadhiistes gorsee kan si guddisu hiriyyoota akkasii ofitti dhiyeeffadhu dubbicha jireenyaa moo dhabdhabiin dhiyeeffadhu hiriyyoota akkasii ofitti dhiyeeffadhu dubbicha jireenyaa moo dhabdhabiin dhiyeeffadhu. Mana sagadaatiin waaqayyo kee kadhadhu jiruu kee isa ibsu tiimii baay'eetu jira isattillee makamii hafuura kee ni cimsu fakkeenyaaf akkii tiimii anillee baradheera akka ati barattu osumas dhufeera. Barnoota kee barachaa waaqayyo keettis cimi dhaloota badaa jiruun misiraachoo itti waan hundumaan jabaadhu kaayyoo keetti milkaa'e dhaloota dhugaa dhufuuf ashaanaan balleekaa'e waan hundumaan jabaadhu kaayyoo keetti milkaa'e. Dhaloota dhugaa dhufuuf ashaanaan balleekaa'e.